Caayaa itti teessoo Ummaan rabbi tiyyaa haa abbaa malee nu guddiste. Ijoollee hunda keessaa isaatu. Obboleessa kiyyaa bara. Intala waan jettu sun. Wallaahi laazima obboleessa kiyya waqasaman billaa. Obboleessa kiyya. Hin kanarra yoo jiraanne birraa walagarra yoo jabaanne yoo waltaane yoo jiraanne yoo waltaane. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hashama harka fuunee jirra jirtuun sin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota Iftuu Show yookaan Iftuu Ibsish nagaya naa qabdanii sin jaa huno deeminee jirra arraan tana. Maal qabatanii nuu dhuftanii yoo jettan isiniif himuu dandeenya. Salaamtaa daawwattoota kiyyaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota Iftu Show yookaan ibsaa maal jette? Iftuu Ibsish. Iftu Ibsish. Maqaan akkanaa wayii namaan galu abbaa fi isii wal fakkaata. Saniifuu har'a Iftuun piraankii ajaa'ibaa isinii qabattee dhuftee piraankiin sun akkam? Piraankii sanis maal yoo ta'e Iftuun arra piraankii akkam qabattee nu dhuftee yoo ta'e piraankiin qabattee isin dhufes arraa seenyu irratti ayyaan umma hafnaan ayyaan umma hafnaan jechuudha. Dheengadda akkasuma piraankiin godheetiin itti yaadee itti tashadhee mana sixootaa deemee sixootaa godhee dhufee piraankiin sirra dalagee piraankiin irra dalagdee jechuudha. Niin boochisa jeetiin na boochistee jechuudha. Ililliinis quba qabdi. Saniifuu har'aan tana Arra dirqama niin boochisaa yookaan boochisuu yookaan booyuu. booyuu waa lama callaa Waa lama takka lama takka dhabanii akkasitti Amma Iftuu aane. Eessa dhaabbanneeti darajara dhaabbannee mara jira mana seennee naaf ilillee walitti himnee jira. Ilillee kaameraa biraa mana keessa dhokaystee jirti jechuudha. Kaameraa mana keessa jira. Darajara dhaabbannee ammaan tana alaa dhufne darajara dhaabbannee mara jira. Darajaa ni agartanii kunoo. Akkasii egaa daawwattoota keenya yeroo tura. Arra piraankiin isii godhuu deemtan maali yoo jettan Iftuun obboleessiitii fi obboleessisii wal beenanii wal quba qabnaa sirra gojjaa soonaa jechuudha. Obboleessisii isii jira biyya jira jechuudha. Itoophiyaa. Itoophiyaa jira. Oromiyaa jira. Hayi. Waa Oromiyaa jira. Akka hunduttuu ni ta'a. Ni ta'a hundinuu biyya teenya. Isaa akkasii obboleessaa irraan tarkanii jechuun amma dura jechuudha jalqabaaf akkaanan jaalalee biyyaa qabu akkaanan namas keessaa jaalattu hin jirre biyya irraa hin jaalatu jira jaalallee kiyya akkaan biyya jaaladhu quba qabdi jechuudha beeksiseetiin jira jechuudha. Heerumuuf hin deemaa jeetiin dhiyoon tana guyyaa itti himeen ture torbaan takka dura piraankii kana irratti dalaguuf jee. Akkasumas beeksiseen ture akkaan jaalallee biyyaa qabu beeksiseetiin ture ammaan tana obboleessi naaf obboleessi waliigaltee quba qabnaa wal quba qabnaa wajji Piraankii haasofna. kana akka isiin godhuuf deemtu obboleessa isiitiif himtee jirti. Sagalees naa ergi sagalee akka dhugaa fakkaattu naaf ergi jettee ni jirti. Saniifuu piraankii ajaa'iba ayyaan godhu deemti. Gara galtee tanumarraa ayyaanitti ta'uu deemti. Hin dhiisu akkasuma Obboleessa an obboleessa kana ta'e hin heerumeetiin jira. obboleessa Biyyaan galuu deema. Jaalallee kan biyyaa qabu sitti meetiin ture. Saniif ammaan tana biyyaan galuu deema. Akkas akkasii kaniin heerumu sanis amma dura siin inni obboleessa keetii jeetiin suuraatti agarsiisa. Ni rifattee jechuudha. Obboleessa kee akkamiin naan jettee ni yaaddi. San booda sagaleen dhageessaa jechuudha. Akkasitti ayyaan Piraankii waan ajaa'iba godhu deemti. waan isin naan jettu walumaan turtii gaarii isin jaa daawwattoota kiyya hanqa walitti deebinutti turtii gaarii. Yallaa baay'ee. Iftuun kaameraan halluu isittee darajaarra jirti. Ayyaan kurfaa hirribaa jirti. Kunoo kaameraa halluu isiitiif hin jira. Ililli. Ililli. Eessa qotte ililli? Eessa qotte? Ililli. Kaameraa isa dhoosite. Ililli. Qot. Qot. Dhuftee? Eeyyuu kaameraa isa ayyaana. Ayyaan kurfaa hirribaaf naan raffisuu jirti. Iftuun dhufte jeen kaatee kaan dhufe. Itti himuu? Itti himee iftuun dhufte. Reefu daawwaleen dhufe. Ayyaan! Ayyaan, iftuun dhufte. Itti hime. Deemtee? Dhufuu jirti. Haa intala akkam? Kumaaf naan cinaa gachiisetti hin barannu. Laasa gadi dhaqamte firraa hin ciisa jee xiqqishu. Raftee yoo haa. Akka nama rafuutiin ta'ee ture. Akkami? Odeessi. Nagayaami? Fayyaadha. Akkam dalagaa? Eessa baddee garuu beekaa? Dalagumaa biizii na godhe yaa. Kana dheengatti ni dhufa jeeti. Eegumaa nuti fixee ni xumuree keessumaa na dhufte saayiban keetii loon hedduu dhufanii akkasumaan ta'e booda. Itti man itti himne. Gisee miseen jaraan natti hin ture ga'een ture. Aywa. Nagaa qabda. Nagayaatti. Sirqaan. Fayyaadha. Riiba bara riiba anuu hafnaan Qoyisa sagalaan akka tokko si taate ni rafte. Ee hafnaan hin rafsa jee kumaan cinaa gachiisetti riibni xiqqishaan takka na qabe akkameeti. Nagaya qabdaa. Fayya alhamdulillah. Odeessi. Oduun bareeddu wallah. Maaliif jirta waan haaree waan qabda? Waayee waan haaree annaa moosiif hin qabatte. Maali? Waan isirra dhoosoo hin qabu. Hawaan sumatti hin. Maali? As bulcharra haarama fidda. Haaree malee maaliif fida? Maali? Waan haaree maal qabda? Miikkaan irraan dhoorni qabaan sin jayyaa. Raafali meeqa? Oduun gurra na uwwisinaati. Dhiyoon tana siif himne. Dhiyoon tana siif himne. Maal laanta? Akkana biyyaan galu deema akkana akkanaatiin jee siin himne. Ee duboota wajjuma galu yaanaan hajjisni gara siin hin jenne. If qofaaf ta'e sana Isa ati turte haa amma ani ammatti bar torbaan kana keessatti bar. Eessaan nama galcha? Waa hunda jaayiza godhadhe. Eessaan nama galcha? Nu galuun fadaan ta'a. Adan dhageetumaan achirraa galaan. Dooniidhaan. Laa. Xayyaarumaan adan yoo dheedhee galmooyte ni dandeessa galuu. Haa amma adan irraa nama galchu jiran jaan. Dubooreen tanaa. Kaadhimaa kan isin jiru akka siime haa kaadhimaa wal jaalannan sin jiru. Dhuftu malee naan jee torbaan kana keessatti. Inni baatuma takkaan ta'an laan ta'an torbaan kana keessa yoon nikaas na godhate warra keenyatti sime. Laa mabruuk akkasitti haflaa qoofne haa. Akkasitti keessa nyaanne haa. Dhalaa bichaa nu godhin talaa dhalaa bichaa feena. Dhalaa bichaa asitti hin godhu laa. Leesha haflaa. Ijoollee baay'ee taatu boqqosti. Usmiyaati. Achumarraa fi waan subscribe faa like faa goota malee. Osoo ani nyaanna waan godhu. Laalaan lagee. Dhugaa deemtu haflaa haflaan godhattu. Aywa Eegaa inshallah. haflaa kun daawwattoota viidiyooleen akkasii ilaalamtu. Daawwattoota kiyyaa garuu si nama dhiisi. Almuhim gisuma karaa deemtu xiyyaara gisee qortu kana kana mare. Ana Biyya mishee keessas mara. akkiin itti yaade akkumaan habiibi kiyya bira dhaqee jaarsi kiyya bira dhaqee jaalli kiyya wajjin waraabee haflaa godhadhee daawwattoota kiyya beeksisuuf fadheeti garuu. Haa gisuma takka mufaajaa. Gisee isa bira dhaqee. Kalaas bareedaa reetu. Akkasuma nama faayaan gurguree waan tokko ban qaban si qofatti ni mudee malee. Haay. Intalaa meeqa akkam na garsiisa? Boombi dhoosaa. Garsiisa haa maal. Ati dheertuu tanaa ati bareedduu tanaa. Ka boombi dhoosii wal luqqaasee maata. Boombi dhiisi saaruu qofa godhee dhoosa bifti. Kanillu asirraa garuu deemu kanatti yaaddu. Maal bee dhalaan siin fuudhennaan dhalaan baranaa gaggaba qille. Eega fiigee. Wallaa kana laaleetiin irraa fixee as qabee achi qabee warra isaanii jiralee warra isaanii dubbisee yeroo warri keenya ni haa godhus wal irraa fixadhee malee akkuma jarjaraan martoon jarjaraan basata jechaa kan jarjarmaan buuteetiin suuta atuu lafa jalaan sitti malee. Ee haa bas kaa ni heerumnaan jettee turte haa. Gaa as keessatti ni heerumu jeetiin jira bara as keessatti heerumuu hin yaadu. Malee. Kaniin biyyaa jaaladhu saniif hin galaa yoo ni kaana godhate siin jee akkasuma ni kaana godhate garuu deema. Mabruuk inta wallaa mabruuk. Bakka si gammachiisa. Baga rabbi si gammachiise. Wallaa Intalaa kaa isin heerumte jettee kakkajeelin atis. Wayi Yaa boo bilaash lafa gaarii miti anuu egaan heerumee inni kaan rahaata kana booda imaana tokkoon naa bahe duraan jawwaara akkana jaatu maan bula wallaahi. Ani imaanan qabuuree ammaa Jawwaara jawwaara akkana itti kaan raa tokkicha keetirra hello habibi. Dhumatte. Sani ammaan dura Qalbii meeqa? ijoolleen gartoon gaafaan Wayi guddatee. wayi wayi asitti gaafa gaafta. Biyya galleeti atis hojii gallee biyyatti heerumte. Ayyaan jalaan hafin garuu sun dura galeetii waan gaaras mijjeessaa inshallah. Laafi ayyaan xayyaa Eessa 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 bittisaa gurbaa eessa bittisaa? Bisa karuma keessa kana dhiyaate fagoo miti. Eessa? Karaa baa warra fallaanaati. Haa? Fallaana. Intalaa anis kun balchaa. Warra dhiyaatan haa. Wallaa warra kun balchaate ani. Hin beeksisa biyyatti. Niin beekaa yaani fallaanaaf kan Ee bolchaa. ee ee. Akkuma fal'aana Aanaa keenya himatan aanaa keenya himatan. Intalaa mana agarsiis namaan beeku. Intalaa mabruuk walla. Akkasi footoo. Akkanaa gammaddu akkanaa gammaddu numaan beekaa ayyaanti dhufee sitti mira. Suuraa isaa. Ni beektaa? Ni beektaa akka laalta? Maali? Wal fixxee war laalte. Suutuma laali haa maali? Ilmoo namaa. Ilmi laalu deemta moo laali haa noo kana laa. Intalaa mi'a nurra deebiitiin si ilaala. Wanti laalin illee isa kaasiin garsiisuu deema. Os os os. Eenyu ni beektaa inni nama? Eenyu ni beektaa isa kanaati? Maali wal beeytani? Isaan mana kaas godhate? Aywa. Warra keessan bira dhaqee moo? Eh? Haa? Aywa. Ni beeyta wal beeytani? Isaan mana kaas godhate? Waay. Ni beeyti isin? Hin beeku. Gaafadhu sun. Isaan mana kaas godhate? Kana godhate? Mucaan kun ganaa xiqqashaadhaa bara. Haa anaaf guddoodha. Maali xiqqeenya isaa isa beeyta? Akka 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 akka. Ajaa'iba baastee Hayi. ajaa'iba. Maali kaasa? Nuni mo'achaasa? Ni beeyta? Intalaa dhugamoo kijiba. Meera deebi'ee si garsiisu suuraa. Hunoo haa tokko suuraa laa. Intala amma isaan kaas godhate? Isaan ni godhate? Akkamitti ibsu mucaa xiqqaa kana heerumtaate? Haa. Maali ati xiqqeenya isaa maaliif beeyta? Waan inni booji'u maaloo? Isaan mana kaas godhate? Isaan ni godhate? Waa ajaa'ibummaa sitti hafoo ayyaaneen. Aywa. Ani akkamiin naan himini garuu? Maal keessi si himini? Way. Akkanaa gammadduufin sitti himee bara ayyaan. Akkanaa booji'u. Akkamitti natti hin himini? Akkamiin natti hin himini garuu? Ni beektaa isa kana eenyu? Eenyu akka ta'e? Waziir Mahammad maqaan isaa. Obboleessa kiyyaa bara. Intalaa waan jettu sun. Wallaahi laazima obboleessa kiyya waqasaman billaa. Obboleessa kiyyaa. Wallaahi laazima obboleessa kiyya. Isa wal fakkaatan. Wallaahi obboleessa kiyya. Intalaa irra deebi kunuuti. Laa wal fakkaatan abibti. Wallaahi laazima obboleessa kiyya lilli intala isa beektaa ibtu. Kala jaartii isaati kamaan taate. Obboleessa kee taanaan jiraanii jabeessaa obboleessuma kee kan dhugaamu. Wallaahi waqasaman billaa garaa takka haadha takka hojii baani. Hayi. Shoodee kiyya eegalte. Haanaan nama guddaadha. Waan amma sana waliin jabeessaa habibti kiyya. Wallaahi mucaan xiqqaadha har'a xiqqaadha. Basirri xiqqeessi Akkasitti kifillee Wal fuudhee si jette bar wal fuudhee si mujjirti. Amma isaan meeqa godhate? Isaan kaana godhate. Amma siimus taate malee iftuun saayibtichaa Itoophiyaa irraa qabdu sani wal fuudhanii jiranii galuuf deemti. Torbaan kana keessa naan jedhe. Way maal iyyaan? Dhuguma kiyyaa badne kaana godhate warri kan jedhe ganna kaana godhate galii jeenna cinqu jiraan. Gali. Eh? Jibda. Facebook irraa buustee obboleessa kiyya obboleessa kiyya ta'uu beeknaan isaa. Facebook irraa buustee akkamitti dhiira Facebook irraa buusee osoo kaana godhatin akkanuma si garsiisan. Wanni takka jettuu hin jiraanne. Ani ammaan dabalee gaafadha. Gaafadhu. Ni haala gana godhatee turee jira baatii deemna. Dhagayaan siif hima. Facebook irraa buustee naan jettaami. Yoo sagalee isaas dhageessoo. Sagalee obboleessa kiyyaa moo? Eh? Intala kijibin addeeti. Mee dhaabu siin dhageessoo. Fidi meeqaan dhaggeeffata? Waa'ee jiruu jireenyaa kaniin obboleettii xiyyaaf illee hin himin kaniin obboleeyyan kiyya obboleettii xiyyaaf hin himin gaaf ati dhufte aruuza keenya haa agartuusee kaniin hin himiniif atillee hin himiif kanaan jettee turte anillee hin himneef garuu No, irra deemi dhageessoo. Hiisi mee hafitu? Gaafa ati dhufte aruuza godhani akkasitti aruuza keenya sun Amantee amma? Yaadaa jira. San Seemsi godhu jirti fakkaatti beeksu. Abeebis hangaan si wajji wal argee akkatti deemu malee akkatti deeme rabbii beekamtire. Kanaaf osoo dhufiinsa keetuu magariyyoon akkana jeenii booda خلاص اللي هذه خطا. Yaa iftuu Kaan wal dalage. Beeku. Halkanii guyyaa siin alatti gee yaada yoomuma wal garriin yaada kee takka fissiqabee yaada kee si bahaa. Mee yoomuma dhufta mee ofiinsa kee taa'een halkanii guyyaa eega. Dhageessee miti. Amantee akkana kana godhate haadha mana kiyyaa koo yoom naa dhuftaan. Dhageessee miti. Kalaas maal ta'a? Akkamiin natti himin isaaniif ta'u? Inni obboleessa kee ta'uu duuba maalitti hin beekan? Ani amma duuba jaalallee kiyya jeetti siin barsiisaa akkanaa siin beeksisaa akkaan garuu deemu jeetti dhufeen malee akka obboleessa kee ta'e maalitti hin beekan yaanan? Silaasitti ni duraan. Waay, ililli maal ta'a dubbadhu gaa? Ammaan hin dubbadhu xiyyaafuu ajaa'iba natti taate. Xayyi obboleessa kee ta'e ani maal ni fokkisaa? Laati dheertuu bareedduu namaaf fokkiftaa miti. Inni fittuu bareedaa kana kun warra biraan hafinaati bareeddu ture. Eegaa! Maali duu bareedu? Namaa si bila kana dhiiseetiin isa maratadhee garuu deemaa fi Alhamdulillah. gammaduu qabda moggadduu qabda yaan. Sanuu nama ati beektu barisiin nama beektu. Kasanuu mucayyoon tun nama Mucaan qaraati jiraa beektu. Qaratii yoo jiraate hoo ni fitichisa haa qaraatiis maal taate? Mucaan qaraati jiraa beektu. Ayyaan tiyya lubbuu tiyya natti hin boo'in. Piraankiidha piraanki akka obboleessa keetiin hin beekaa. Wow! Piraanki piraanki! Si boochisee karallee taatu deeggadda siin boochise jeetin na boochisteeni. Si boochise karallee taatu biyya. Ayyaan piraankiidha bar. Kanaafuu biraan taatee jirta. Piraanki piraanki daawwattoota kiyya ayyaan deeggadda niin boochise jeetti na boochiste arra si boochiste kaa yeesa piraankiin bakka argatte. Yaa ayyaan. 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 Ayyaan خلاص piraankiidha ayyaan tutu yaa rabbi wayi maal taate piraankiidha خلاص piraankiidha. Titibbadhu haalilli. Ayyaan. خلاص والله piraanki والله ما بنام piraankiidha. Soo deemtan deemtanii amma faamilii kiyya seentanii. لا خلاص piraankiin piraankiidha gaa Piraanki siin jennee jirraa bar. Maal? Laa aatiidha wal fuudhuun maa rakkoon qabuuti. Akkamitti isiin obboleessa kiyya ta'uu beekte akkam kanaan piraanki na goote. Isaatu meefii jira. Aywa Eessatti harkeessi? nuti wal maranneeti wal quba qabnaani. Dhuguma wal jaalattanii? Ee haa dhugaadha kijiba. Wallaahi je. Yoo garuu mutum biraafiidha. Garuu garuu gaammoon. Akkam Dhugaa ta'uu taate laafii beeti. Jira mucaaniiti hayi. Baratu waan irti dabalaa barachuuf jinni beeti. Laa hayi. Dirqama barnoota isaafitu qaba. Dirqama barnoota isaa qaba. Dirqama jaalala isaa san isiin Hai. beektee fi Aywa. waliin fitu qaban Waliin jaalala fitu santu dura. Hai mee ayyaan akka Ai. piraankiidha hin boo'in piraankiidhaati. Yoo ana obboleessa kee wal jaalanne yaani ni fokkisamoo akkami yaani. Laani fakkistaa osoo hin taane, wayii gootaa osoo hin taane. Jechuun namoota akka kaawwayiin quba qabdu barnoota bakka guddaa mucaan kun cimaadha barachuuf waggaa deebi'ee ammaas ni kaasii waradhe diraasaa sana eessaa fide mucaan. Way waan jaalanna gaa. Wallaahi jee. Si qaanfachiisee. Ammoo hangaafuu isii fi isaa fi. Laala akkamumatti wal bar akkamiin wal bartan isin akka? Wal baranne gaa akka ati obboleettii kee taate hunda isaan naa himeen akkanatti si barachuu baree si jabeessuu baree hayi maaliif akka si bira galaan? Asuma keessa Jaartii obboleessa kee ta'uufi bar. Wallaahi. Laan ta'ee ni dhiise akkanumatti taa'e. Akkanumatti addaan. Amma akkas saniif piraanki si goona ayyaan tiyya dhiifama naa godhite maan piraankiidha. Dheengadda dheengadda siin boochis jeeti na boochisteen hanqaan ayyaan boochisuu hin taa'u jeetiin tashadhee jechuudha si jala deemu jira. Amma kunis piraankiidha jechuudha. Laa biyya dheeyite. Eeywa. Waanuma si boochisuu hin barbaadu jira waan ati rifattuun gartee akka obboleessa kee kana waziira Muddiin citee bar. Wallaahi muddiin Akka naa cite. obboleessa- Akkam taate amma silaamee warri keenya sun akkamitti osoo natti himin muciyyoo sanuu yaman jirtu alaa yaman jirtu akkamitti osoo natti himin warra isaanii dhaqanii wal fixachiisanii wal fuudhanii galii qopheessanii fi waa hundaa'u jettee akkam iyyaan xiqqoollee sitti hin dhaga'amne ati. Haa sitti hin dhaga'amne. Amma boo'in maal gaa? Dhiisi haasaa irraa. Piraanki danda'a kalaas egaa piraanki na dhiisa haa. Faayidaan miti laasanii miti waan si godhe fayyaan tiyyaa akka waziirri keessa Laa. lubbuurra jaalattu niin beeka akka haalaan jaalattu ni beeka akka rifattus niin beeka itti yaadee sirra dalagee. Asii ta'ayyee. Aywa akkasii dhiifama naa godhama ammayyaan tiyya. Khalaas dhiifama lubbuu tiyya. Aayaa mucaa mucaan akkamiin naalimini fuudhuuf hin deemallee jee ajaa'iba nan taa'u jirti sagalee hunda garagaltee jirti daawwattoota kiyya dhiifama naa godha. Afnaan rabsa jee akkumaan cinaa gachiisettiin akkasitti ka'ee waan hin taane naafaan baatee haa ta'u garuu inshaallah rabbi ittiin godhin rabbi barumsa isaa fixachiisu maaliif Rabbi itti haa godhu qoxisuu keenya la qoxisuu keenya inni akka bakka guddaa nu goofeena maaliif akka akka faffacaanu waan hin feeneef jecha akka baratee bakka guddaa goofeena haa ta'u garuu gaa du'aama godhaa inshaallah ka baratee haadha isaa haatitti teessu rabbi haa godhu Caayaa itti teessu ummaan rabbi tiyyaa haa godhu. abbaa malee nu guddiste ijoollee hunda keessaa isaatu Silkii qabdi. isaatu baratu jira likkitti jechuudha. Tokkolleen baratee fixee jira kun garuu baratu jira. Akka barumsa san karaa dhiisee bakka wanni hin taane feena. Inshaallah du'aa godhaa rabbi barumsa isaa ficachiisee dalagaa bareedu takka yeroo fi akkan isin hin jenna daawwattoota fi hordoftoota iftuu shaww arraan tana na shawwaddee jirti waan Sa'idoon na bira hin jirreef na shawwaddee. Eessa Sa'idoon? Ililliin hiriyyaan taatu gartanii Sa'idoon gaafa san isii bofana fiddee natti himee isii deebinee piraanki goone amma isaan nan wal ta'anii narra dalagan qofa qabdaami akka teessee miti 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 jettee miti miti taatu. Ayyaan yoo Siraa kafaladhee ammishee siraa kafaladhee jira. Arra wanni narra Maal dhufee narraa kafalatte? arra waan Sa'idoon akka Sa'idoon hin dhufne ililli gaafadhee Sa'idoon hin dhufu naan jedhaan itti yaadee dhufeen. Subscribe like share godhaa faatu. Akkasuma har'aan tana qophiin keenya Kana barbaaddee meeftu sirraa hin kafalaa. Lakkisi barbaada ayyaan tiyya. Okay qophiin keenya har'aan tana kana fakkaata daawwattoota kiyya turtii gaariin isiniin jaa akkasumas subscribe like share hin dagatinaadha dhiifamnu godhaa isin jenna waan jiras komantii jalatti baay'ee.